Magaalaa Adaamaatti waajjirri milishaa kutaa magaalaa Luugoo miseensota gaachana sirnaa ji'oota lamaaf leenjisaa ture eebbisiise. Miseensonni gaachana sirnaa eebbifaman kunneen guyyoota 60 heera mootummaa qorqalbii naamusaa fi loltummaa irratti leenjii kan fudhataa turan ta'uun ibsameera. Hojii raawwachiisaan olaanaa kutaa magaalaa Luugoo Obbo Ashannaa fi Moosisaa gaachana sirnaa cimaa ta'e ijaaruun nageenya kutaa magaalaa keenyaa amansiisaa gochuuf hojiin bal'aa hojjetamaa jira jechuun miseensonni gaachana sirnaa eebbifaman kunis naamusa guddaa qabaachuun leenjii argatan hojiitti jijjiiruun amanamummaa guddaan akka hawaasa tajaajilan ergaa isaanii dabarsaniiru. Caffee naannoo keenyaatiin kan mirkanaa'e humnoota waloo keessaa sirni cimaa kan ittiin ijaarru gaachana sirnaa cimaa ta'e ijaaruu akka qabnu murtaa'e. Waggoowwan darban humna kana bal'isuudhaaf leenjiiwwan babal'aan geggeeffamaa turee jira. Leenjiiwwan babal'aa geggeeffamaa tureenis humna gaachana sirnaa baay'inaan dabaluu qofatu hin taane qulqullinaanis ol kaasaa. Qulqullinni sun immoo hojii qabatamaatti akka jijjiiramuu fi nageenya hawaasa kutaa magaalaa keenya nageesni ganda keenya hanga hullaatti akka inni kabajamuu fi uummanni nagaan bahee akka inni galuuf hojiiwwan gurguddaan hojjetamaa tureera. Hojiin kun ammas cimeetti fufuu waan qabuuf sadarkaadhaan kallattii mootummaan keenya kennaa jiru irratti hundaa'uudhaan humna waloo keessaa gaachana sirnaa cimsaa deemuu waan qabnuuf leenjiiwwan kun marsaadhaan itti fufaa jira waan ta'eef isinis qaamota leenjii kanaa taatanii carraa kan argattanii hojiiwwan hanga ammaa uummata keessatti hojjechaa jirtan akkuma jiru ta'e isarratti immoo beekumsaa fi dandeettii keessan dabalattanii jirtu waan ta'eef beekumsa amma argattan leenjiiwwan yeroo dheeraaf baatii lamaan fudhattan kan gara hojii qabatamaatti jijjiiruu sin gaafata. Inni guddaa fi olaanaan naamusa gaachanni sirnaa tokko qabaachuu sin gaafata. Itti gaafatamaan waajjira milishaa kutaa magaalaa Luugoo Obbo Nagguu Nagaash akka kutaa magaalichaatti marsaa kana miseensonni gaachana sirnaa 3430 akka eebbifaman himaniiru. Miseensonni eebbifaman kunis iddoo bobbiin isaaniif kennametti hawaasa waliin qindaa'uun dirqama isaanii akka baatanis dhaamaniiru. Marsaa lammaffaa kana keessatti nama 3430 kanarratti leenjiin isaa fudhatan tokko leenjii qaamaati. Lama dhimma birmadummaa biyyaa irratti yookiin seera biyyaa irratti loltummaa naamusaa fi qorqalbii irratti kan fudhatanidha. Kana keessatti leenjiin qaamaas ji'a lamaaf walirraa citiin kan kennamaa ture. Guyyaa irraa eebbifamtoonni asitti argamanii eebbifaman kun uummata kana amantummaadhaan akka eeganii fi kan biraan mooyyuu guyyaa fi halkan osoo hin jedhin amanamummaadhaan naamusaan uummata kana duudhaa kaleessatti akka deebi'anii fi naamusa guddaadhaan uummata kana akka tajaajilan dhaamsa koo dabarsaa fi itti gaafatamummaatti kenname sirnaan baachuun hawaasa tajaajiluuf qophii ta'uu moo miseensonni gaachana sirnaa eebbifaman kun dubbataniiru. Kennamaa ture tokkoffaa leenjii ga'umsaati. Lammaffaa mootu leenjii beekumsaati jechuudha. Kan haala gaachanni sirnaa kun maali? Sirna akka inni eeguu qabu, sirna kana akkamitti akka eeguu qabu naamusa gaariidhaan disiipilii isaa eeggatee kan eegu ta'uu isaati jechuudha. Sirnichi kun dhalootatti akka darbu, hojii gaarii akka inni hojjetu, dhaloota akka barsiisudha jechuudha. Baay'ee gaachanni sirnaatii fi caasaan nageenya hundi haara wal qabataa ta'een biyya keenya eeguudhaaf tokkummaa keenya cimsine waliin hojjechuudhaaf qophii ta'uu keenya kan ibsu ta'uu isaati jechuudha. Kana haala yerootiin wal qabatee uummata kana immoo kanuman uummata kana kan tajaajilu qabu dargaggeessu amma dhufaa jiru kana waan ta'eef adaraa imaanaa uummata kana kafaltii tokko malee ifannaa tokko malee haalaan tajaajiluuf qophiirra hin jiraas eegas jechuudha.